Atattamaan gochaan kun nurraa dhaabbatu nuti Oromoodha hin maraanne dhiigarra dabarreeru dhiiga dhangala'aa jira dhiigaaf falmine malee gandaaf hin falmine Oromoof falmine malee gandaaf hin falmine Shawaa Gujii Arsii Baalee Horroo Wallaggaa Hunduu Tokko Harra Oromoon Horroo yeroo dhumu deessee maaf dhaggeeffata nuti keessi keenya madaara haadhoo awwaallee irreeffachuu dhufne nuti sagalee keenya nuu beekaa jennee malee gammachuu dhiichisuu hin dhufne kaleessa sawwaalle isa falmatuufis wareenni waan falmatuuf wareegame dhiigni akaaf jige bishaan miti dhiiga dhiigni akaaf jige bishaan miti dhiiga impaayera qawween ijaare qawwee matu diiga qawwee marroo diiga qawwee waboo diiga yoo nu dirmaddaa hin dirmattan taanaan itti beekna homaa miti tokkummaaf jenne malee ofirraa qoluu hin dadhabne uummanni Oromoo hidhachuu qaba humna karaa hunda itti cabsaa jiru ofirraa qoluu qaba naftanyaan diina Oromooti arras boorus bara baraanis dhiiga Oromoo lafatti naqaa turte kanaafuu diina keenya faandoon diina keenya ergamtuudha haadhi barabaasoo ergamtuudha ofiifillee beektu ergamtuudha nuti Oromoon safuu beekna nama dhiibbannu sagalee nama bu'eemmoo hin dhiifnu har'as falmatti jirra bara maaster pilaanii Oromiyaa hundatu waliif falme har'ammoo wallaggi horroo akkamittiin gindabaratti dhiigaa jira maaliif calliftu nuti wal malee firan qabnu haa falmannu yoo kaane malee eenyuyyuu nu ta'u stand up Kerro stand up Oromo stop killing Oromo stop killing Gindabarat dhiibbaan daangaa Oromiyaa irratti gaggeeffamaa jiru uummata Oromoo hunda ilaallata haa falmannu Oromoon dhumaa jira maaf jallistu yeroon ammaa yerootti dhiichisan miti yerootti falmatan malee yerootti sirban miti nuti dhiichisuu wallaalle hin maraanne saba keenyatu horrootu nuumamaa jira faannootu Oromoo bitaa jira nurraa dhaabbatu ajjeechaan duguuggaan sanyii Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru atattamaan nurraa dhaabbachuu qaba. Dhaabbachuu qaba.